أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تفسير قرآن سورة النساء آية 163 رجل. يقول الله تبارك وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. ربي كان سبحانه وتعالى yeroo fedhe gartee kabajaa mul'isee uf kabajee, innaa nuti awhaynaa beeysa goonee jirraa jedhe. Innaa jechaan nunattiin للمعظم الواحد نفسه أو معه غيره جان nama tokko ka uf guddisuufi yookaa ka namni biraa wajji jiruufi jedhe. Rabbii keenya wajjii wanni jiru hin jiru, waa hilan qabu waan ta'eef uf kabajee innaa jedhe, nuti jedhe. Awhaynaa jechaa keessas akkasuma beeysa goone. Awhaytu hin jenne, awhaynaa jedhe. Awhaynaan nama heddu. Duuba uf kabajuudhaaf Rabbiin innaa nuti awhaynaa beeysisa goone jedhe. Kabajaan Rabbii keenyaan malte. Ilmi namaa daciifni kunu ani jechuun danda'u, gariin nama nuti yoo jedhe malee uf xiqqee nama gartee tokko godhee uf dubbachuu itti ulfaata garii namaa jechuudha. Duba makluuqni akkasi uf guddisuu fedhaa ka guddina haqan godhatin, Khaaliqni guddina haqa godhate uf guddisuu qaba jechuudha. Innaa nutiin kun awhaynaa beeysa goonee jirraa, beeysisa goone, ilayka gama kee yaa Muhammadoo, kama awhaynaa akkuma beeysa goonetti, ilaa Nuuxin gama nabi Nuuxi, wannabiyyiina akkasuma gama nabiyyoota, min bacdihi nabiyyoonni sun eega Nuhiti kataan, Nuhi booda ka ergaman jechaadha uumamanii duniyaa tana keessatti. وأوحينا إلى إبراهيم وأوحينا كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا وكما أوحينا واتواوي عطفي قونه akkuma waahii goone, إلى إبراهيم gama إبراهيم، وإسماعيل gama إسماعيل. إبراهيم abbaadha, إسماعيل ilma إبراهيمي، وإسحاق إسحاق illeen ilma إبراهيميتي، ويعقوب يعقوب kun ka إسحاقي، والأسباط akkuma waahii goonetti jechuudha gama Ibraahimiitiif, gama Ismaaciiliitiif, gama Isxaaqiitiif, gama Yacquubiitiif, والأسباط gama hiddaa hidaadatti, hiddaa hidaada hortee Yacquub jechuu, gama hortee Yacquub jechuudha. Hortee gartee isaan aalama hedduudha gaa uumaa gartee wal keeysaa yaasa. Rabbiin garii isii garii keessaa gadi yaasa. Hortee isaa keessaallee ka waxii Rabbiin itti buuse jira jechuudha. وعيسى gama عيسى akkuma waxii goonetti، وأيوب gama أيوب، ويونس gama يونس، وهارون gama هارون، وسليمان gama سليمان. وآتينا nutiin kennineeti jirra أباه داود زبورا abbaa Suleymaaniitiif kenninee jirra. Abbaan Suleymaanii Daawudii sani زبورا zabuur kennineef. Daawuda Daawudiif ni kennine, abbaa Suleymaaniitiif zabuuraa, kitaaba zabuur jedhama. اسم للكتاب المؤتى kitaaba kenname saniifi maqaadha zabuuriin kun jechuudha. Zabuura. ورسلا قد قصصناهم عليك. ورسلا jechaa وأرسلنا رسلا ergoolee hedduu ergineeti jirra. قد dhugumatti sobaa miti, قصصناهم ergoolee hedduu san ka odeysine, yaa Muhammadoo, عليك sirratti ka odeysine, من قبل asiin duratti ka sirratti odeysine, asiin duratti ka sirratti odeysine jecha. ورسلا لم نقصصهم عليك ammallee وأرسلنا رسلا ergoolee hedduu ergine, لم نقصصهم ka isaan sanin odeysin. Calayka sirratti kan odeysiniyya ergoolee Rabbiin ergate tanuu hime tana dhageenye tanuun himin hagam heddummaattiin isiin beekamu jechu, hagam heddummaattiin isii. Lam naqsusuma calayka jedhe. Oduun garii waan jettu, Allahan bacatha 8000 nabiyyiin, 8000 erge, nabiyyii 8000 erge. Bani Israa'iiliitirraa 4000, 4000 ammallee min saa'iri naasi, ummata birootirraayyi. Jechoonni akkanaa ni jira. Eega gartee Rabbiin warusulan lam naqsusuma calayka jee, eeysa argatee hime? Warri kun eessa argatan osoo Rabbiin akkana jiru? Bikka fidanii ni qabani. Isinii gala? Tafsiira kana keessa yeroo seentan tafsiira qissaa odeeysu hedduu argitan. Tafsiirri gariin qisasan qabu, odoolee jechoowwan adda addaa. Fakkeenyaaf Ibnu Kasiir yoo jenne, Israa'iliyyaat, oduu warra Israa'iilii, Banii Israa'iil kana hedduu fida yeroo tafsiira fidatu jechuun. Akkasuma kitaaboleen biraalleen qissaa hedduu fidan. Kan finnes jira. Qisasa odeeyfamu kana saxiiha ta'uu isaatii fi saxiiha ta'uu dhabuu isaa jala deemanii ilaaluu barbaachisa osoo hin qeebalin duratti. Kitaabumarratti arganiif, sharximarratti arganiif hin qeebalan. Hangamitti? Hanga sanada saxiihaatiin karaa sirrii ta'een dhufuu isaa arganitti jechuudha. Tafsiiruma Qur'aanaatirratti jechoota tokko agarteef ittiin fassartee fudhattee deemuu hin qabdu. Saxiiha moo sanadni jecha kanaa saxiiha miti, achitti achi laalta jechuudha. Amma ergoolee gartee hedduudha ka siif hin odeysin ka ergine jiraa jedhe Rabbiin. Rabbiinuu siif hin odeysine je'een Nabi Muhammadiin. Karaan biroo kan Nabi Muhammad bira ittiin dabranii oduu argatanii ni jira. Eessaa dhufere? Nabiyyoota gartee 8000 Rabbiin ergate, 4000 Bani Israa'iilitirraayyi, 4000 ummata biraatirraayyi. Kun amma qisasa jennaan jechuu hin qeebalamu jechuu. Wanni akkanaa waan akkanaatiin tafsiira gartee yeroo fassartu yookaan laallattu, muxaalattu, waan akkanaa dhugoomsitee kanaan uf hin shaagalin. طيب، وكلم الله موسى، الله موسى كان دبسee jira، تكليما بلا واسطة، osoo eenyullee maleykaa tokko ittiin ergin ufiif dubbisee jira jecha. تكليما dubbisiinsa dubbisee ja. رسلا مبشرين، رسلا مبشرين badala rusulanii duraa sanirraa badala. رسلا ergooleedha ergine، مبشرين ergooleen sun gammachiisoo ka ta'an، بالثواب من آمن، sawaabaan ka gammachiisan nama amane, nama amane sawaabaan gammachiisan، ومنذرين dinninoo ka ta'an, sodaachisoo ka ta'an، بالعقاب qixaaxaan، من كفر nama kafre jecha, nama dide cazaabatu isin guba jechaadhaan ka dinniinan. لئلا يكون للناس على الله حجة. Duuba wanni ergineef maali jennaan, wanni ergineef لئلا يكون akka hin taaneefi، للناس ilma namaatiif، على الله Allah irratti، حجة ragaan wanni Rabbiin qaban jechu. Duuba حجة تقال بعد إرسال الرسل إليهم ويقول، eega ergoolee gama isaanitti ergan booda hujjaan akka isaaniif hin jirreeti. بعد الرسل jechaan بعد إرسال الرسل إليهم، eega ergoolee gama isaanitti erguuti jechu. Sila hujjaan isaan fidatan takkamiti yookaan ragaan yoom gartee nu dinniintee nu gorsitee nuti dinnee. Cadaaba nu nayxa yaa Rabbi je'an sila. Maa waan akkanaatu jiraa nun barsiisin silaa je'an. Osoo gartee Rabbiin osoo ummata kan ambiyoota itti ergee hin dinniinin osoo ka adaabu taate jechuudha. Wakaan Allaahu Allaan ta'eeti jira aziizan hiriya dhabaa hakiiman ogeessa taheeti jira jeen. Laakin Allaahu yashhadu bimaa anzala ilayka. Laakin Allaahu akkana haa jennu Allahaan yashhadu ragaa ni baha maal nubuwwata keecha ati nabiyyii ta'uu ragaa baha bimaa anzala ilayka waan gama kee buuse saniin ragaa baha qur'aanaan ragaa baya jechu anzalahu qur'aana san Allah ni buuse bicilmihi beekumsa isaatitti anzalahu bicilmi beekumsa isaatiin buuse jechu yani caaliman bihi duuba waan takka ta beeku Rabbiin buuse beekumsa isaatiin buuse. Walmalaa'ikatu maleeykonni illee yashhaduuna ragaa bahan yacnii laka aydaa si'ii kanaaf. Wakafaa billaahi shahiida wakafaa billaahi Allahan gahaadha shahiidan ragaa ta'uudhaaf ni gaya calaa dhaalika jechuu san irratti ati ergamaa Allaha ta'u irratti ragaa ta'uudhaaf Khaaliqni si ergatee ni gaya ragaa biraa ka biraa eega ragaa Allahati wannummaan barbaadanuu maaltu jira jechu. Tayyib. Ba'attiin billaahi keessa jirtu zaa'idaadha tawkiida jabeeysuu dhufte. Inna alladhiina kafaruu isaanowwan dhugaa hagoogan wazalamu isaanowwan lubbuu isaanii miidhan Nabi Muhammadiin sifa isaa dhoysuu fa'an kitaaba isaanii keeysatti akka Rabbiin dubbate sanitti himuu dhabanii. Inna alladhiina kafaruu isaanowwan kafran wasadduu ka ilma namaa deebisan an sabiilillaahi karaa Allahatirraa ilma namaa ka deebisan qad dalluu dhugumatti ummanni kun jallatanii jiran dalaalan jallina jallatanii jiranii baciidaa jallinni sun haqarraa fagaataa kate jechu. Dalagaan nama kafree maali? Namaaf islaaminaa adda ittisu. Inna alladhiina kafaruu wasadduu an sabiilillaahi jedhe. Simaaf diini akka walitti hin dhufne addaan si dhoorga jechuudha. Yoo atiif diiniin islaamaa walitti dhuftee wal baratte inni rakkate ni beeka waan ta'eef addaan nu dhoorgiti nuuf islaaminaa kaafirri waan adda addaa duula adda addaa meeshaa ammayyaa kanaan gadi yaastee bikka miilli isaanii hin dhaqqabne hunda ergannoo sibiilaa ergattee Sanduuqun shayxaan gama telviziinaatiin ta'e gama telefoonaatiin ta'e gama adda addaatiin ilma namaa kana booji'u jirti jechuudha. Macasiyaadhatti khalqii meeqa macasiyatti bobbaasaa halkan keessatti telviziinni yoo jenne guyyaa keessatti khalqii herreyni isaanii hagam ta'u laata ka macasiyatti bobbaasu telefoonni. Meeshaan ammayyaadhaa makluuqa hagam hisaabni isaanii heddummaatu osoo lakkawanii beekanii ka macasiyatti bobbaasu jechuu. Qad dalluu jallatanii dalaalan jallina baciidan dhugarraa fagaataa ta'e. Inna alladhiina kafaruu isaanowwan kafran Wazalamuu ka lubbuu isaanii miidhan, kufrummaan lubbuu isaanii miidhuudha, miidhaa guddaa. Akkuma shirkiin la zulmun aziim taate, akkasuma kufriilleen la zulmun aziimu miidhaa guddaa. Lam yakun illaahu Allaan hin taane subhaanahu wa ta'aalaa liyaghfira lahum jechaan ka isaanii araaramu waa hin taane. Sababni araaramni dhabameef maali jennaan Al-kufru wal-zulmu ni kafranii sanittuu dabalatanii gartee miidhaa eda'atan jechu. Walaa liyahdiyahum ka isaan qaceelchullee waa hin taane Allahaan xariiqan xariiqan min axuruqi karuma tokkottillee jechu karaa silaa milkiidhaa ka jedhamu karuma tokkottillee ka isaan qaceelchu waa hin taane. Akkam godha duuba jennaan, namni gaa kararraa waa oola. Akkuma hundattu karaa kana on deemin kana deema, mirga yoon bobba'in bitaa bobba'a ilmi namaa. Illaa xariiqa jahannama, karaa jahannam malee, ka jahannamitti fuudhee isaan geessu malee. Allahan gartee karaadhatti ka isaan qajeelchu waa hin taane. Khaalidiina, turoo haala ta'aniin, turiinsa kana qaddaratoo godhatoo yookaa hamilatoo haala ta'aniin, fiiha jechaan ibidda san keeysa, idaa dakaluuhaa, yeroo seenan, abadan, zamana as deemu cufa keeysattuu. وكان ذلك سنتهي جرا على الله، الله الرت، يسيرا لافا تأجرا، سن رب رت لافا تأجرا جبار آمتي. وكان ذلك على الله يسيرا. Karaa jahannami Rabbi isaan qaceelchuun, eega isaan mata jabeeyyii ta'an, sun Rabbi irratti laafaadhaa miti jedhe. Yaa ayyuha nnaasu, yaa nama hoo, namatti lallabe amma waan nama jedhamu hunda. Yaa ayyuha alladhiina aamanu yoo jedhe, sila mu'mintoota lallabe. Amma ammoo waan dhala namaa ta'e. Yaa ayyuha nnaasu, qad jaa'akum, dhugumatti isinitti dhufeeti jira, arrasuulu, ergaan isinitti dhufeeti jira, bilhaqqi, haqaan, min rabbikum, Rabbii keessanirraa kate ergaan sun. فآمنوا، أمنا، خيرا لكم، يكن الإيمان خيرا لكم، إيمان سن caalaa isiniif taha. Maalirra? Mimma antum fiihi, waan isin keessa jirtan kanarra. وإن تكفروا، يعني به، isin yoo kafartan isatti، فإن الله، الله، فإن لله، الله كان فتادا، ما في السماوات وما في الأرض، wanni samaawwan keessa jiruu fi wanni dachii keessa jirus، ملكا وخلقا، gamaan dhuurfatutti. Duuba yaa ayyuhannaasu, yaa ilma namaa hogguu jedhu, nam tokkollee nan bisne. Qad jaa'akum rasuulu, ergaan Muhammad, ergaan isinitti hin dhufne, ergaan sun Muhammad. Maaliidhaan dhufe jennaan, bilhaqqi, haqaan. Hayni sun eeysarraa jennaan, min rabbikum, Rabbii keessanirraa ka ta'e. Fa'aaminuu, amanaa, bii, haqa sanitti amanaa. خيرا لكم، يكن الإيمان، إيمان نتأ، خيرا لكم، إسنيف جالا تأ، مما أنتم فيه، كفر مرة. وإن تكفروا، إسن yoo kafartan، به، isa kanatti، فإن لله، الله كان فتادا، ما في السماوات، wanni samaawwan keessa jiruu fi، والأرض، wanni dachii keessa jirulleen, gama uuminsatti, gama hundattu jechuudha. وكان الله، الله أنت يجرى، سبحانه وتعالى، عليما، بيكا، خلق إساني بيكا، حكيما، ogeessa ta'ee jira. Waan dalagu keessatti illee ogummaadhaan dalagaa. يا أهل الكتاب، yaa warra kitaaba kennamtan، لا تغلوا، wasanaa hin bayinaa، في دينكم، diin keeysan keeysatti wasanaa hin bayinaa. Yahudaa nasaaraatti baana. ولا تقولوا، hin jedhinaa، على الله، الله irratti، إلا الحق، jecha haqaa malee hin je'inaa. Shirkii dhiisa, dubbii dhugaa malee kijiba waan Rabbiin gartee hin dubbatin irran kayinaa. إنما المسيح، masiin kun، عيسى ابن مريم، ciisaa ilmi Maryam kun، رسول الله، ergaa Allahati. Inni kun Rabbiitu ergate. وكلمته، ammallee dubbii Allahati. Dubbii Allahati jechaan argamii Rabbiitiin isa argame jechuudha. ألقاها، dubbii san Rabbiin ka darbe، إلى مريم، gara Maryamitti. Maryam keessaa dhufe gaa inni. Dubbiin sun Maryamitti geessere. Argami yeroo ji'u Allahan eeysa keeysa? Maryam keessa. Idan dubbiin sun gara Maryamii darbamte jechuudha. وروح منه، ammallee ruhi Allah irraa taate, ruhi Rabbi si uummate jechuudha. Ruhi Allah irraa tahe inni kun, ruhi Rabbi isi uume jechuudha. Ruhi Allah irraa ta'e hogguu jennu, idaafaan idaafaa tashriifaa jedhan. Ibnullaahi jechuudha miti, akka warri nasaaraadhaa jiru yookaan isa waliin ilaahii birooti ka jedhan sanii miti. Fa'aaminuu billaahi, Allaatti amanaa, wa rusuli, ergoolee isaatitti amanaa. Walaa taquuluu, hin jedhinaa, salaasatun aalihatunaa, salaasatun, gabbaramtuun teenya sadiin jedhina. Eenyufaa baana yeroo sadi jedhan san? Allaha fi Ciisaa fi aayyoo Ciisaadha itti baanan. Akkana jetti garii warra Nasaaraa jechu, Rabbi sadi jette jechu. In ta'u, dhoowwamaa jecha kanarraa. Khayran lakum, dhoowwamuun isiniif caalaa ta'a, dhoowwamuu kanatu isiniif caalaa ta'a jedhe. Innama Allahu, Allahan subhaanahu wa ta'ala, ilaahun waahidun, gabbaramaa tokko. Subhaanahu, qulqulleeysuudha, Allah kana qulqulleeysaa, an yakuuna lahu, isaaf argamurraa, waladun, ilmoon. Lahu, Allah kanaaf taadha, maa fi samaawaati, wanni samawwan keessatti jirtu, wamaa fi ardi, wanni dachii keessa jirulleen. Wakafaa billaahi, Allahan gayaadha wakiilan ka itti erkatan ta'uudhaaf namaa gayaayya. Wakafaa billaahi, wakafa Allahu jechu, Allahan gayaadha wakiilan ka itti erkatan ta'uudhaaf, Allahan gayaadha. Warra kitaabaa Rabbiin ni gorse. Ciisaa kana Rabbi jedhan yookaan ilma Rabbiiti jedhan, waa hedduu afaan isaaniitiin dubbatan. Duuba kanarratti Rabbiin isaan gorsee, Ciisaan uumamni isaa akkana ka jedhu himeef jechu. Walaa taquuluu salaasaallee, Rabbi sadi jettanii Ciisaan adda baltanii Rabbiin godhinaallee himeef. Ilmoo Rabbiiti warri jedhu illee, Rabbiin ilmoon qabu, subhaanahu an yakuuna lahu walad jedhe. Lahu maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi, dandeettii ofii illee hime jechuudha. Tafsiirri Qur'aanaa asi dhaabbata.